Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota Liinaatu akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii alhamdulillah nagaa keenya jirra. Warroonni chaanalii keenya faaraa taatan subscribe share gochuun irraanfatinaa isiniin jecha akkuma kanaan dura waadaa isiniif gallee ture sufraa hojjechuu nutti agarsiisii warreen jettanii sufraa isinitti agarsiisuuf dhufeen jira jechuudha har'a. Sufraa hojjechuu fi maal akka barbaachisu warreen beektan beektu. Warreen hin beekne immoo kirrii barbaachisa. Kirrii jechuun kirrii kana jechuudha Saudi Arabiyaa keessatti suuqii hundaatti argamuu dhiisuu danda'a. Fakkeenyaaf suuqii Arabootaatti hin jiru. Suuqii Arabootaa keessa hin jiru. Suuqii Habashaatti malee hin argamu jechuudha. Suuqii Habashaayyuu ta'ee suuqii safara keessaa jechuun suuqii akka Bugaalaa Minaamnitti hin argamu. Suuqii guddaa yoo ta'e malee jechuun barbaadeetu. Maal barbaachisa jedhamuuf immoo kirrii bifa barbaaddaniin, bifa hojjetachuu barbaaddaniin, bifa jaallattaniin kirrii 2-3dhaan hojjechuun hin danda'ama. Anama kana kan hin hojjedhe kirrii 2 hojjedhe kan hojjedhee fixeen jira jechuudha. Hojjedhee baaseera kana. Akkuma argaa jirtanii kana hojjedhee fixeen jira jechuudha. Akkuma argaa jirtanii anamma diimaa fi adiidhaan hojjedhee jechuudha. Maal akka barbaachisu immoo limmoo hin barbaachisa. Maqasii immoo kirrichatti kutuudhaaf barbaachisa. Inni waannaan isaa immoo gundoo kana jechuudha. Maqaa isaa hin beeku, gundooma jedheen baasa. Gundoodha. Akka kana 4 nama barbaachisa jechuudha wanta kana. Akka kana 4 nama barbaachisa. Lamaan hojjechuun illee hin danda'ama. Irra caalaa garuu 4 hojjetamu irra caalaa bareedaadha. Guddaa ta'e, bareedaa ta'e karaa lamarraa shiniin jabanaan kaa'amee rakkabootiin shinii kaa'amee karaa 2 isaa fuulduratti hafu immoo daabboon fandiishaan waan bakka ixaana maal kaa'ameet baay'ee bareeda jechuudha. Lafitti naafu 2 immoo 2 yoo hojjetame immoo shiniimaa fi rakkabootii shiniif jabana qofa baata jechuudha inni 2. Inna irra caalaa guddaa yoo barbaaddan akka kana 4 bitattu jechuudha. Meeqatu gaa kirrii akka kanaa meeqatu gaa warri jettan immoo kirrii meeqatu gaa warri jettanii dirribiidhaan dhooftu yoo ta'e anamma dirribiidhaanidha kan dirribiidhaanii kirrii fixa malee dirribiidhaan baay'ee bareeda. Anamma dirribiidhaanis dheera, baaqeedhaanis dheera. Dirribiidhaan kirrii fixaa jedhama. Bareedinaan immoo isatu caala. Warreen immoo baaqeedhaan haadha warri jettanis immoo hin dandeessu jechaadha. Baaqeedhaanis dhahamuu hin danda'a, dirribiidhaanis dhahamuu hin danda'a jechuudha. Warreen dirribiidhaan dhooftanii kirrii 17 wayimoo 18 bitattu dirribiidhaan dhooftu yoo ta'e jechuudha. Akkasuma immoo baaqeedhaan warri jettan immoo 14-13 siin ga'uu danda'a. Irra caalaa kirrii kan fixu immoo farshaa isa kanadha jechuudha. Baay'ee bareeda. Isa kanatu kirrii fixaa irra caalaa jechuu barbaadeetanii. Amma akkamittiin akka hojjetamu akkamittiin akka jammaramu kokobiimti kuni jalqaba kokobii kanarraadha kan jammaramu. Kokobii kana hojjedhee isinitti agarsiisaa jechuudha. Daawwattoota keenya akkuma argaa jirtanii wanta kana lakkoofsaanidha kan hojjetamuu qabu gatii ta'eef lakkoofsi isaa isin dogoggoruu hin qabdanii. Amma hojjaadhaanii walitti safartaniitu jechaadha. Walitti qabdanii safartaniitu akkasitiin walitti safartanii walitti qabdanii argaa jirtu yoo ta'e wal qixxeessitanii gidduudha
gidduudhaan hin lakkooftuu jechuudha. Hin lakkooftuu gidduurraa kaastanii jechuudha. Akka hin dogoggorre, yoo dogoggortanii dhaqee kokobiin keessan suni boolli duwwaan waan hafuufi kokobiin keessan suni hin fokkisaa jechuudha gidduurraati. Kanaaf boolla isaa dogoggoruu hin qabdanii isiniin jedha obboloota koo. Amma lakkoofsaanii lakkaa'uu jammarraa walumaanii 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 4 kirrii kana 47 lakkoofneerra hamma asii oliinsaa kuni oli amma iddoon kirrii keessa baase boollaan kirrii keessa baase kana asii ol gaafa lakkooftanis 47 dha. Asii gadillee gaafa lakkooftan 47 ta'a. Amma iddoo boolli jiru kana keessaa immoo dalga lakkooftuu jechuudha. Qixa boolla kirriin keessa galee jiru kana keessatti dalga gaafa lakkooftan immoo gatiin hojjedhee beekuu fi dalgisaa 43 dha. Isinillee lakkaa'atee ilaalaa 43 dha. Dalgi kana achis bitaadhaan illee mirgaan illee 43 hambistaniitu gidduu iddoo kirriin keessa jiru kana gidduu iddoo kirriin mul'ataa jiru kana jechuudha. Asii achi gaafa dalga lakkooftan 43 gaafa ammas bitaarraan dalga lakkooftan 43 dha. Gararraan 47 gajjallaan 47 dha jechuudha. Amma iddoo kirriin keessa galee jiru kana jechuudha. Iddoo kirriin keessa jiru kana asii ol 15 lakkooftuu jechuudha. Asii ol isuma keessa jiru kana wajjiniini isuma kirriin keessa galee jiru boolluma kirriin keessa galee jiru kana wajjiniini 15 lakkooftuu jechuudha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 keessa baastuu jechuudha. Keessa baastuu kama keessa baastanii jalatti hinafaa gabaabsitanii jalatti hambistuu akka hunda isaa keessaa waliin baaniif jechaadha. Akka kanatti hambistaniiti kirrii keessan jalaan baastuu daawwattoota koo akkuma argaa jirtanii anamma 15 lakkaa'itanii keessa baaseen jira jechuudha. 15 lakkooftanii edda keessa baastaniin booda isinitti mul'ataa jira yoo ta'e jechuudha. Karaa jalaatiin iddoo boolla itti aanee jiru sana biratti asii ol baastu ammas asii ol baastu iddoo itti aanee jiru sanatti jechuudha. Lammaffaa irratti jechuudha. Akka argaa jirtanii asii ammanii 15ffaa irratti waraaniin ture jechuun sila 15ffaa irratti kirrii keessa baasee ture. Ammammoo karaa 16ffaatti oliin deemaa jechuudha. Amma masmara lammaffaa kanarra jira. Masmara lammaffaa kanarra 15ffaa irra dhiiseetan 16ffaa irra waraanaa jechaadha. 16ffaa irraan kirrii keessan baasaa. Kirrii keessan baasaa akka argaa jirtan jechuudha. Boolli amma kun lamman fakkeenyaaf isinitti butee isinitti agarsiisa. Amma boolli kun lamman wal bira jira.
akkuma argaa jirtan kun lamaan wal bira jira. Asii immoo tokko 15ffaarra jira, tokko 16ffaarra jira jechuudha. Amma immoo gadi deebinee dhufnee immoo iddoo masmarri jiru sanarratti lakkoofsa amma iddoo kun jirurraa iddoo sila waraanni sana sadaffaa isaarra yennaa dhufnu iddoo sila waraanni qixa sila waraannirraanii tokko ol zallallee jechuudha. Tokko ol darbineeti akkuma argaa jirtan iddoon sila waraanni as ture. As boolla kana duwwaatti hambiseetanii asiin dhufee waraanaa jechuudha. Ol deemaa jira jechuudha.